Doctor, please, adara rabbi sodaadhu yeroo laguun natti dhufu baay'ee na dhukkuba. Yeroon biyya jiru mana yaalaa deemnaan durbummaa kee namaaf kenni naan jedhe jetti obboleettiin keenya. Namoonni tariitiin haarawaa taatanii mallattoo yeroo balleessuudhaanii koomentii jala yaada keessa kaadhaa. Dhukkubbii yeroo marsaa laguu furmaan isaa maali? Sababoota maaliif dhukkubbiin marsaa laguu nutti jabaata? Kan jedhuun isiniif kaasaa jechuudha. Garuma qophii sagantaa kiyyaatti nafaana tura jechuun barbaada. Jalqaba irratti durbummaa kee kennuu qabda. Kanaaf dhukkubbiin si dhukkuba. Warreen jedhanii yaadan takkiitiin akka obboleettiin keenya itti gorfamte kun sirriidha kan jedhu ibsa. Tokkoffaa irratti dhukkubbiin durbummaa qabaatteef dhabuudhaan wanti wal madaalchisu hin jiru. Kanaaf jecha ati durbummaa kan kee kabaja kan kee bakka hin taanetti osoo bakka yaaddeen hin ga'in akka hin kennine sin jechuun barbaada yoo haga yoonaa kan jiru taate yoo kana duran badin of eeggadhu nama jaallattu hin ga'i kabajattiin argattaa jechuudha. Haga yoomii hin shawwadaminaa namaaf jechuun barbaada. Kanasumatti gabaabsa. Dhukkubbii yeroo marsaa laguu namoota umriin isaanii waggaa 24 fi 18 jidduu jiran akkasuma allee waggaa 24 fi 30 jidduu jiran kanneen sadarkaan dhukkubbii marsaa laguu jira ni hammaata. Ni hammaata yeroo isiniin jedhu dirqama jiraachuu danda'a jechuudha. Namoota irraa gara namootaatti gargar ta'uu danda'a. Haalli dhukkubbii isaa laafuu jabaachuu dhiisuu danda'a. Ata'uti namoota walumaa gala umriin isaanii waggaa 30 gadi ta'an irratti dhukkubbiin marsaa laguu hagi ta'e tokko ni jiraata jechuudha. Taruma umriin kan kee ola deemuun haalli dhukkubbii kanaa jijjiirataa deema. Yeroo bultii qabattu keessa yeroo hedduu wal qunnamtii saalaa yeroo gochaa deemtu eega eerumte jechuu kiyya. Dhukkubbiin marsaa laguu kun haala xiqqaachuu daran hafuu danda'a jechuudha. Wanni kanaaf sababa kanneen ta'an ijoon dhukkubbiin yeroo marsaa laguu kanneen dhiibbaa geessan kanneen fayyaa keetiif rakkoo qabaa kanneen jennee kaasnu muraasatu jira. Kanneen kana wajjin dhaggeeffachuun takkin caqastanii itti fayyadamuun mirga keessanii isinirra jiraata jechuudha. Dhukkubbii torbee tokko dursee isinitti dhufu dhaggeeffadhaa. Torbee tokko dursee kan isinitti dhufu keessumaa dhukkubbiin sun ammoo kan hojii idilee keerraa si kutuu kan danda'u. Dhukkubbiin kun dhibee gadameessaatiin wal qabata. Infeekshina gadameessaatiin wal qabata. Kun dirqama mana yaalaa deemtee ilaalamuu qabdaa jechuudha. Kan torbee tokko dursee sitti dhufu. Isaanuu yoggaa dhufu ammoo kan hojii idilee kee si dhorkuu danda'an jechuudha. Lammata ammoo guyyaa tokko lama dursee sitti dhufu. Kun omaatii miti dhukkubbii walii galaa jechuudha. Jeneraaliidha kun namoota hedduu irratti mul'ata jechuudha. Kanaaf of dhiphisuun hin barbaachisu. Wantoota isii kana mana kee teessee hir'isuudhaaf kiniiniin kennamullee ni jira. Sun amma tokko mana yaalaatti kiniiniin ati fudhattu faayidaa siif hin qabu. Dhugaa isinitti himaa jechuudha. Maal fayyadamuudha qabdu? Zanjabiila. Zanjabiila tumtanii daaktanii danfistanii bifa shaa'eetiin ganama fayyadamtu. Yeroo marsaa laguu sitti dhufu jechuudha. Wanni sun yeroo marsaa laguu ni xiqqeessa. Dabalatee ammoo marsaa laguu sana haalaan dhukkubbii isaa salphisaa jechuudha. Thank you. Galatooma.